Ofiitii miti. Haa ta'u. Bakka isaa bishaan immoo akka hin balleessine Hin balleessu. Seeraan dhangalaasi. Yaa Waaqayyo, amma akkasitti jiraanna manuma nu dabarsita. Hiriyoonni koo waan guutuutiin baratu, waan guutuutiin deddeebi'u. Yaa Waaqayyo, akkam akkasumatti na galaata. Warri koo, haati koo, abbaan koo anaaf dabarsuuf jedhanii haati koo uffata lamaa miiccite. Xaafii qulleessite. Abbaan koo qoraan filataa. Anaan garuu akka nama guutuu godhanii na barsiisu. Rakkina isaanii na dhoksuu hamma danda'an ani hin beeku ture. Haati koo garuu har'a utuu isheen dubbattuun dhaga'e. Yaa Waaqayyo, anaan isaaniif kenniteettan dhalli eebba dhanitti yaa Waaqayyo. Ani eebba waan hin ta'eef karaa koo ati isaan eebbisa darbe. Nagara gaarii hima isaaniif dabarsi. Anis nan dubbisa, na gargaari yaa Waaqayyo. Asitti ilaaluun na dhuunfaatu yaa Waaqayyo. Kan hojjedhe yoon jedhu na dide. Na jalaa miidhamti dhalli koo jedhama. Ani immoo maatiin koo amma dhumaatti akka isaan miidhamaa hafan hin barbaadu. Karaa koo anaan nama godhiif isaaniif dabarsi yaa Waaqayyo. Kana naa qabdu takkaate. Maal kun itti ulfaate immoo kuni qoshee natti ulfaate. Laat maal humna maal qabda lafa bultii rakkisa. Lafa ofii koo miiccennaan didee. Lafa kun ofii koo kana ofii koo tun miiccadheera ta'e. Lafa bu'aa hin sodaa. Abi buusta kana duuba. Seeraan ati maal jechaasta? Maal taateeti? Achi butechi. Namni illee natti dhaga'ate. Maalan godha, hundumaafuu ala koof je'een saree ta'e noo. Haa ta'u, barriin darban ji'a har'as borus garuu mee mana ilaala guyyaa darbus otuman akkas jedhu umuriin koo qaari'ee bade. Na waamte moo? Ana asin haasa'a. Asirratti moo? Waan na waamte natti fakkaate. Ofumaa bittaasita. Lakki, miidhaan jira iyyuu. Seeraan miicci. Kolleettaa isaanii seeraan miicci. Haa ta'u. Go'ee. Xumurtee moo? Xumuree, xumuruu illee xumurre garuu ammuma hin dandeen go'e nan dadhabe. Wayyaa. Boruun miica uffata. Tole, boorisumaaf taa'amaa ture dhibeera. Anoo qarshii koo na laattu jedhee. Qarshii natti laatee hin deemne, nolaa hojee yeroo nuuf kootu fuudhee biiti. Yoomuu tureen hojii, manni koo fagoodha, ijoolleen koo yommuu duusaa dhufu. Ijoolleen koo amma takkaayii yookaan wajjin ta'anii. Yaa bora sii kennee siin jira miti, bora fudhatta. Ani mana buqqifadheen deema moo? Jireenyi lafaa naaf du'aa. Haadha Booni, Ooko. mee aramittii tokko deemna, boqqolloo tokko qabna. Achi deemnu takka ishee aramannee gallu. Deemna deemna, anoo sitti dubbachuuman saalfa'e, dadhabdeetta jedhee mammaleeyyuu aramaanoo nyaattee fixxinu too qe'ee keenya iyyuu irraanfanne. Booni, Abba. ati taa'i, manuma turi, manuma haasa'i. Eessa deemtu? Aramaa tokko aramna. Aramanna dhaqne. Maarree dhaqeen arama kaanis. Safuu. Taa'i mee ati taa'i. Aran nan Kanumti keenya hin ga'a. Nan dhaqa abba. Taa'i boonee, dubbisi. Dubbisi, taa'i. Qormaanni keetti dhiyaateera. Anoo ka'ee madhaqee. Dhaqeen kan isaan hojjetan kana kanaa booda isaan gargaaree isaan faana mana hojjetan beekaa duuba isaan irra dhaqa. Kan isaan ilaala isaan hin dhabu waan ta'eef ka'ee dhaqan. Harmee! Nan dhufee? Achi ta'e isin baarree asii oo eessaan harmee? Asiin qophachuu asiin hin godhaa? Tole. Nan dhufee? Maal hin jenne? Nan dhufee qofaa koo ishee jibbisiise fakkaata qofaa. Eeggadhu gaa waa si waraana eeggadhu. Tole abba. Achi keessa kan godhamu harme. Uffee. Dhuhee haadha booni. Ishoo. Taa'e boqoqqu takka. Akkamii haree oolmaan kee har'aa? Oolmaan koo har'aa bareedaadha. Homaan jedhus. Akkam ture hojichi ulfaataan har'aa akkamii? Akkuma duriiti. Akkuma duriiti. Ulfaachuu seessatti hafa jetteetu. Boonee koo Abba. akkamii qayyabachaa turte? Een qayyabachaan ture. Sii gala miti? Ee naa gala. Jabaadhu gaa ati yoo itti jabaatte malee badaa amma kanaatti namni jabaadhu nama jedhu hin jiru. Qayyabadhu qixeessiiti dubbisi. Iddoo siin galletti immoo hiriyoota kee gaggaafadhu. Jabaadhu atis jabaadhu. Tole abba tole. Boonuu Arme. anis mee akkuma abbaa kee kana ka'een deema. Hojiin kaleessa jalqabeen xumurre wayii tokkoon qaba dhala koo. Iddoo hojjettuutii moo? Kaleessa hojjechaa ture ni dadhabee man gale si gara keettis dafee gala jedhee mani dhiisee gale ka'een deema ga taa'ii dubbisi. Nan deema si faana. Ati maal deemta yaa mucaa kun? Lakki lakki harme. Ay haroo nan deema. Oo Lakki harme. dandeesseen hojjettu sana nan hojjedhu. Si faanuma hin deema nan dhaqee man ilaala. Yooni bira ga'ee kan dadhabuun ni ilaala. Mee cufi ishee mana yoo dandeessee kottu.